raajiin Waaqayyoo yeroo hundumaa waan Waaqayyoo irraa dhagaye afaan Kiristoos ta'ee dubbate. Sodaa tokko malee, saalfii tokko malee, garuu ogummaadhaan. Maal gochuuf? Nama qaanessuufi miti, nama cheephaasisuufi miti, nama mufachiisuufi miti, namatti nama kolfisiisuufi miti. Kaayyoon isaa tokkoof tokko nama karaarraa kaate sana deebifachuudha. Nagaan Waaqayyoo inni sammuu namaa hundumaa gararraarra caalu sammuu keessanii fi garaa keessan karaa Kiristoos Yesuus hin deega jedhamee akkuma barreeffame nagaa kanaan nagaa isin hin gaafadha. Attam jirtu dhaggeeffatootaa fi daawwattoota maatii miidiyaa. Har'as kunoo deebinee dhufneerraa, mata duree kan biraa qabannee dhufneerraa. Ani soortuu haftee Waaqoo ol jirraan jedhama. Yeroo bareedaa, yeroo gaggabaabaa walii wajjin qabaachaa akka jirru akkasuma dhaga'ama jirra. Odeeffannoo keessan fudhachaama jirra. Kanaafuu ulfaadhaa waan nu jajjabeessaa jirtanii fi waan dhaggeeffachaa jirtanii fi ittis fayyadamaa akka jirtanii dhaga'aa waan jirruuf jechuudha. Kanaafuu sagaleen Waaqayyoo jiraataadha, humna hojjetus of keessaa qabaa jedhame hiree wangeelii irra dubbatu. Kanaafuu sagaleen Waaqayyoo kun nama jijjiira jechuudha. Jiraata waan ta'ee fi humna hojjetus of keessaa qabaa. Billaa karaa lama qalame caalaa qara qabaa. Kanaafuu sagalee Waaqayyoo yeroo hundumaa dhaggeeffachuun barbaachisaadha jechuudha. So har'a mata duree ogummaan ifachuu jedhuunini isin duukaa dudubbadha jechuudha. Ogummaan ifachuu, ogummaadhaan gorsuu, ogummaadhaan dubbachuu, ogummaadhaan haasa'uu kan jedhu jechuudha. Egaa isa kana macaafa Saamu'eel isa lammaffaa, boqonnaa 12 lakkoofsa 6 irratti argattu. Macaafa Saamu'eel isa lammaffaa boqonnaa 12 lakkoofsa 6 irratti argattu. Ogummaan ifachuu jedhachuu dhabata dureensaa. Egaa boqonnaa kana dura isa jiru boqonnaa 11 mee amma tokko maal haasaa, waa'ee maalii dudubbataa, dugda duubeensaa maal fakkaata isa jedhu sinittan himaa. Sanaan booda kallattiidhaanii boqonnaa 12 lakkoofsa 6 irratti waan barreeffame sana in ilaallaa jechuudha. Iddoo kanatti akkasuma taatota 3-4 arguu dandeessu. Baatshaabaan jirti, Uuriyaan jira, Naataan inni raajichi jira, Daawit mootichi jira. Namoota kana egaa naannaa kanatti hin argattu jechuudha. Maqaa isaanii yeroo deddeebisee waamu achuma keessatti ilaallachaa deema. Daawit nama Waaqayyoo isa kaasedha. Daawit nama Waaqayyoo hoolaa tiksuurraa isa kaasee, isa dagaagsee, isa guddisee mootii biyya sanaa akka inni ta'u kan isa godhe Waaqayyoo jechuudha. Kanaafuu Waaqayyo irraa olmaa gurguddaa baay'ee qaba jechuudha Daawit. Egaa Waaqayyoos Daawit wajjin ture. Daawitii wajjin waraana isaa hin bobbaasaa, hin galcha. Daawitiinis akkasumatti hin bobbaasaa, hin galcha ture. Daawit boqonnaa 11 irratti waraana isaa hundumaa ergee egaa yeroo sana lolliin baay'ata. Lolli kan baay'atu immoo sababni isaa inni tokkoffaa maalidha? Namoonni kun namoota Waaqayyoodhaaf qulqullaa'an, saba Waaqayyoo, ijoollee kakuu jedhamanii waamamu. Warri kaan immoo orma jedhamanii waamamu. Kanaafuu ormaa fi ijoollee kakuutu wal lolaa jechuudha yeroo hundumaa. Ormaa fi ijoolleen kakuu yeroo wal lolan immoo ijoolleen kakuu ijoollee Waaqayyooti. Waaqayyoo bira dhaabbatanii loluu, Waaqayyoodhaaf loluu, mootummaa Waaqayyoodhaaf falmatu jechuudha. Warri sun immoo Waaqayyoolii tolfamoo isaan waaqeffatan sanaafi falmatu jechuudha. Garaagarummaa isaanii kanadha jechuudha. Amma bara kanatti, bara kakuu haaraa kanatti biyyi qofaadhaan kan Waaqayyoo taate, biyyi immoo kan Waaqayyoo kan hin taane hin jirtu. Amma sa'aatii kanatti kakuu haaraa keessatti jechuudha. Hundumti keenya ijoollee kakuudha. Yoom yeroo gooftaa Yesuus Kiristoosiin amannu, yeroo ofirratti moosisnu, yeroo du'aaf du'aa ka'uu Yesuus Kiristoositti amannu, yeroo isa simannu, gocha inni fannoo irratti nu godhe sana yeroo fudhannu amantiidhaan karaa ayyaana Waaqayyoo yeroo qajeelaa taanu nuti maatii Waaqayyoo jedhamna, nuti saba Waaqayyoo jedhamna, nuti ijoollee kakuu jedhamna jechuudha. Egaani lola kana keessatti Daawit yeroo baay'ee hin mo'aa, hin galaa, hin milkaa'aa. Amma sa'aatii kanatti lolitti cimee namoota warra lolaaf bobba'anii bobbaasee inni gara qe'eetti ol deebi'ee jira. Egaa sa'aatii kanatti waan tokkoon dhalate yookaan waan tokkotu ta'e.
daawiti masaraa mootii irratti dhaabate oliif gadi yeroo socho'u niitii bareeddu tokko Baatshaabaa jedhamtu jaartii bareeddu tokko Baatshaabaa jedhama maqaan ishee abbaan manaa ishee Uuriyaa jedhama inni immoo waraana keessatti ajajaadha nama guddaadha lafa waraanaa jira daawit jaartii kana argee hin hawwe cubbuu hojjechuu barbaade sanaan booda of dhowwuu hin dandeenye jaartii sana waamsisee gara mana isaatti fichisiisee jaartii kanaa wajjin ciise sanaan booda jaartiin gara mana isheetti deebite isa deebite kana jaartiin ulfoofte Baatshaabaan ulfooftee yaa mootii siif ulfaayeraa jettee dhaamsatti dhaamte battaluma sana inni immoo maal godhe Uuriyaan waraanaati gara manaatti deebi'ee dhufe haadha manaasaa Baatshaabaa wajjin akka inni ciisu gochuudhaafi karoorfate kana yeroo wixineeffatu yeroo karoorfatu maal jechuu barbaadeetu Uuriyaan dhufee haadha manaasaa wajjin ciiseera kanaafuu mucaan dhalatu suni kan Uuriyaati jedhee haasofsiisu dubbachiisuu barbaadeetu egaa sagalee kanarratti waan baay'ee ilaaluu dandeenya waan baay'ee arguu dandeenya waaqayyo waan baay'ee yeroo itti dubbatu argina jechuudha sanaan booda Uuriyaan waamsise Uuriyaan hin dhufee yaa Uuriyaa lafa waraanaa turte dadhabdeetta mi'a aara galfadhu dhaggeessiifadhu haadha manaa kee wajjin galiitii ciiseedheen lakkeedha waraanni bakkee jira utuu waraanni bakkee jiru ani mana ciisuu hin danda'uedha achiyo hojjettoota mootii wajjin bakkee ciise kana daawit hin dhagee sanaan booda ammas ofitti waame fuula isaa duratti Uuriyaan nyaatee dhugee machaa'ee akka inni gammatu godhe sanaan booda hin dhugee hin nyaate hin gammade Uuriyaan cubbuma haguuguudhaaf kun hundumtu jechuudha malee Uuriyaadhaaf gaddee miti Uuriyaa caalsifatee isa jaallatee miti sanaan booda Uuriyaan machaa'u isaa yeroo argu egaa amma gara qe'ee keetti galiitii haadha manaa kee wajjin ciiseedheen Uuriyaan har'as tole hin jenne sababni isaayyuu waraanni bakkee jira inni haadha manaa isaa wajjin asitti gammaduu hin barbaanne jechuudha egaa kuni itti gaafatamummaa guddaadha jechuudha baay'ee komitmentii guddaa barbaada jechuudha namni akkasitti of kennee hojii isaa hojjetu baay'ee argamuu dhiisuu danda'a jechuudha garuu inni kana godha jechuudha carraa gurguddaa kanan dhiise jechuudha kanaafuu carraan dhufee fi nuu ta'aa miti carraan nuu kennamee fi nuu ta'aa miti waaqayyoon gammachiisuu danda'a carraan kun waaqayyootti toluu danda'a carraan kun jennee ilaaluun barbaachisaadha jechuudha to'achuun barbaachisaadha jechuudha sanaan booda Uuriyaan akka hin sarmine akka tole hin jenne yeroo baru daawit xalayaa barreessee Uuriyaatti kenne Uuriyaan dhaqee waraana fuulduratti akka waraanu akka lolu sanaan booda immoo adda isaadhaanii akka isa ajjeesan jechuudha dhumni isaa hin deeme hin ergame ajajaan waraanaa sagalee mootii dhagee suni akkuma inni godhe sana lola fuulduratti isa dhaabe akka tasaa waraanni daawit namoonni baay'een dhumanii isaan keessaa Uuriyaan ture jechuudha ergaan gara daawit hin dhufee Uuriyaan du'uusaa hin dhaga'ame sanaan booda daawit maal godhe Baatshaabaa gara mana isaatti fidate jechuudha inni du'uusaa erga addaan baafatee booda Baatshaabaa manatti fide Baatshaabaan ilma hin deesseef egaa daawit akka nama tokkootti waaqayyoo waan gurguddaa baay'ee godheefi haadha manoolii istaanaan haadha manoolii baay'ee kenneeraafi gadi buutanii yeroo dubbistanii erga raajiin naataan isa ifatee booda yeroo dubbistanii ilaaltanii waaqayyo maal jedhaa ani maaliin isa dhowwadhe waan gaafate hundumaa isaa kenneera ammas haadha manaa dabalata barbaada yoo ta'e ani isaaf hin kennu tureeyyi maaliifi yakka akkasii cubbuu akkasii fuuldura kootti hojjeta jedhee yeroo dubbatan ilaalla egaa kuni baraka kumoofaatti hin eeyyamama ture amma baraka kumoofaatti haaraatti garuu haadha manaama tokko fuutu egaa wangeelli kana nutti maayiraa jettanii immoo lama sadiitti hin deeminaan fuudhinaa haadha manaama tokko jira amma bara kakuu haaraa kana kanaafuu isheema tokko sana kunuunfadhaatii hammadhaa dhungadhaa mataarratti baadhaa maaliif isheen gonfoo dha miti gonfoo abbaa manaati akkas godhadhaa egaa naataan raajichi manuma mootii keessa jira egaa yeroo baay'ee raajoonni tajaajiltoonni mana mootii keessaa hin dhabamanii sababni isaayyuu ilmaan kakuu waan ta'anii forri suni warri kun immoo waaqayyo irraa waa dhaga'anii sabatti himu mootitti himu mootii irraa immoo dhaga'anii waaqayyootti himu gidduu deemu hin sabbachiisu jechuudha kanaafuu raajoonni hin badan jechuudha mana mootii keessaa egaa naataan hin murteeffate cubbuun kun cubbuu guddaadha
daawit immoo isaafis hiriyyaadhas raajiidhas namichi immoo mana sana keessatti. Kanaafuu wanta kanaan calluma dheedhiisuun anaaf hin ta'u. Daawitiin ifachuuman qabaa jedhee murteeffate. Ilaalaa gaa kun waan guddaadha. Jireenya hadhaa fi attamitti nu gargaaraa, maal nu gargaaraa, maalirraa baranna isa jedhu lamaan sadan tokkoon ilaalla. Garuu ija jabina naataan isinitti agarsiisuun barbaada. Sanaan booda maal godhe namicha kana ifachuudhaa fi ifaa ifatti fuulaa fuulatti ifachuun cimaadha. Mootiidha waan ta'eef, kabaja qaba waan ta'eef. Kanaafuu falan falaa'e. Fallisaa maalidhaa? Yaa mootii jedhe biyyuma kana keessatti, lafumati jirtu kana keessatti, lafumati hooggantu kana keessatti namoota lamatu turanii jedhe. Inni tokko sooressadha, inni tokko hiyyeessadha. Inni sooressi hoolota, bushaayee, saawwa waan baay'ee ofirraa qaba. Inni hiyyeessi immoo hoolaa tokko qaba. Hoolittii sana baay'ee jaallata. Maaddii isaarraa hoolittii sana nyaachisa. Lafanni rafurafti hoolittiin sun. Baay'ee kunuunsee guddisee hoolittii sana. Dhimmamee fi guddisee hoolittii sana. Hoolittii sanaaf waan hin taane hin jiru hoolaa tokkittii qaba jedheen. Inni sooressi immoo hoolota baay'ee qaba, sa'a baay'ee qaba. Gaaf tokko keessummaan isatti dhufe eenyutti? Namicha isa sooressa sanatti. Sanaan booda kan sa'a hoolota baay'ee mararsiifate qaluu jibbe hoolaa tokkitti namichi sun qabu jalaa fuudhee qalee keessummaa isaatti geggeeffate. Yaa mootii maaluma jettaa jedhee gaafate. Ani amma mootii ta'ee jirutti. Ammani aboo kana aangoo kana qabadhee jirutti kun himatumaa hin ta'u. Waaqayyo akkasiif akkasumatti godhu. Namni kun adabamuu qaba. Hoolaa tokkitti jalaa fudhate sanaafi hoolota afuraa deebisuufi. Kanaan ala garuu adabbii jala jira namni kun jedhee hin adabe jechuudha. Sanaan booda naataan hin jabaate. Waaqayyo isa gargaare. Egaa yaa mootii jedhee ammas ogummaa guddaadhaan. Namni kun sidha. Seenaa sila isinitti himaa ture waa'ee Uriyaa, waa'ee Baatshaabaa kana hundumaa gadi funaanee itti hime. Daawit hin gadde, itti dhaga'ame, qalbii diddiirrate. Sanaan booda raajiin naataan egaan mucaan dhalatu suni hin du'a. Adabamuun kee oltu hin adabamta. Namni cubbuu hojjete cubbuu isaatti adabamuun isaan oolu. Kanaafuu yaa mootii ati turtee hojii hojjechuun kee ba'eessa waan ta'eef, turuun kee ba'eessa waan ta'eef Waaqayyo siin adabu. Garuu adabbii kee ilma keessa dhalatu kanarratti kaa'eeraa mucaan hin du'aa jedheen. Sanaan booda mucaan sun hin dhalate isa dhalate hin dhukkubsate Daawit baay'ee gaddee hin wawwaate hin kadhate qalbii diddiirrate. Guyyaa jaha guutuu nyaata nyaanne wayyaa gaddaa dhuffate mucaan du'uudhaaf jedhe. Dhumarratti namoonni hin kadhatan hin gaafataniin nyaadhu nyaata hin jajjabaattan hin dide hin gadde gadditti cime. Sanaa booda mucaan hin du'e. Mucaan yeroo du'u namoonni dhufanii oduu kana isa qaqqabsiisanii oduu sanaan dhagee hin ka'e hin diddiqate hundumaan irraanfate. Baatshaabaas jajjabeessutti ka'ee hin gaafataniin maaliif akkas gooteedhan. Gaafa mucaan dhukkubsatee jiru nyaata nyaadhu jettee gadda cimaa keessa turte gaafa mucaan du'u attamitti nyaata nyaatte. Egaa Waaqayyo cubbuu koo naa dhiisee dhiifama naa godhee naa oo'ee mucaa kanas lubbuutti naa tursadheen wawwaachaa ture. Garuu hin taane. Amma garuu mucaan deemeera du'eera. Nutu gara mucaa kanaatti deema malee mucaan ammaan booda gara keenyaatti deebi'ee hin dhufu iccitiin jiru kana dha. Kanaafuu isin hin jajjabeessa achumaan duunii kana fakkaata jechuudha. Namatu gara warra du'anitti deema malee warri du'anii namatti hin deebi'an jechuudha. Kanaafuu namoonni gadda garaa garaa keessa jirtanii jajjabaadhaa. Gaddis yoo jiraate jajjabaadhaa. Of miidhinaa. Namni takka du'eennaan unuma du'aan deema. Nutu warra jirrutu isaanitti dhaqa malee isaan warri du'anii nutti hin deebi'an akka Daawit dubbatetti jechuudha. Sanaan booda naataan jajjabeessee hin gorsee waan garaa kee keessa jiru godheedheen hin deemne. Waan garaa isaa keessa jiru mana Waaqayyoo, mana qulqullummaa Waaqayyoo ijaaruu ture. Sanaan booda naataan deebi'ee dhufe. Ilaala raajii dhugaa.
waan har'a dubbadde marumaatti deemaan jenne. Dubbaddeera takka afaan kootii baheeraan jenne. Waaqayyo immoo yeroo yaada isaa jijjiiru utuun qaana'in utuun saalfatiin maqaan koon badeetuun jedhiin deebi'ee dhufe isa sana yeroo haquun ilaalla. Maal jedheeni lakkeetii harki kee dhiigaan faalamee jira. Kanaafuu mana qulqullummaa waaqayyoo situ ijaara miti ilma si keessaa dhufutu ilma keetu ijaara jedhee waa'ee Salamoon dubbate jechuudha. Dhumarratti Baatishaabaan Salamooniin isin dabalatte ijoollee warra kaan isin dabalatte. Egaa asirratti maal barannaadha? Maal ilaallaadha? Inni tokkoffaa barbaachisummaa badii fuuldura dhaabbachuu fi gaabbii hin barbaachifne hambisuu dandeenya jechuudha. Maal jechuudha? Utuun gorse, utuun ittime, utuun karaa qabsiifadhe, utuun nama godhadhe, yoona kana namni kun nama ta'eera, yoona kana namni kun jijjiirameera, qalbii diddiirrateera, waaqayyootti deebi'eera jennee akka hin gaabbinee fi nu gargaara jechuudha. Barnoonni kun yookaan immoo mata dureen amma haasa'aa jiru kun, dubbachaa jiru kun waan baay'ee ilaalaa jirra guyyaa guyyaatti. Akka maatiitti ni ilaalla, akka ollaatti ni ilaalla, akka hiriyyaatti ni ilaalla, akka biyyaatti ni ilaalla, akka waldaatti ni ilaalla. Hin sodaanna garuu. Raajichi Naataan garuu maal godhe? Ija jabinaan sodaa tokko malee gaabbii hambiseera jechuudha. Utuun daawwitiin hin gorsine ta'e hin jedhu ammanni. Daawwitiin gorseera. Isaanu baay'ee jaallataniiru erga gorfamanii, erga nama ta'anii, erga namatti dabalamanii booda, erga waaqayyootti araaramanii booda raajii Naataaniin jaallataniiru. Kanammoo maaliin ilaaluu dandeessu? Baatishaabaan ijoollee ishee keessaa mucaa isa tokkoof maqaa Naataan jetteetti moggaasteetti. Kana jechuun hin jibbine jechuudha. Namni har'a ifatamu sun amma dhumaatti nu jibba jechuu miti. Har'aaf nu jibbuu danda'a, mufachuu danda'a. Garuu yeroo wanti sun dhaqee firii fidu, yeroo isaan wanta tokkorraa balaa tokkorraa oolanii gadadooma cimaarraa ba'anii nagaa argatanii tasgabba'anii ishee dheengaddaa hin yaadatan, ishee har'aa yaadatu jechuudha. Kanaafuu ittumaan iyyuu sin galateeffachuu danda'u jechuudha. Gaabbii hambisuu. Inni lammaffaa kutannoo Naataan mootii fuuldura dhiyaate. Mootii fuulduratti yeroo dhiyaatu maal akka isarratti qaqqabu hin beeku. Mootiin suni aariidhaan ajjeesuu danda'a. Maaltu si gashe jechuu danda'a. Ati eenyudha jechuu danda'a. Amma immoo kanaan natti dhufte jechuu danda'a. Waan meeqa jechuu danda'a. Kanaafuu kanan sodaanna. Maaliif? Inni raajii Waaqayyoo jechuudha. Raajiin Waaqayyoo yeroo hundumaa waan Waaqayyoo irraa dhagaye afaan Kiristoos ta'ee dubbata jechuudha. Sodaa tokko malee, saalfii tokko malee, garuu ogummaadhaan. Maal gochuuf? Nama qaanessuufi? Miti. Nama ceephaasisuufi? Miti. Nama mufachiisuufi? Miti. Namatti nama kolfisiisuufi? Miti. Kaayyoon isaa tokkoof tokko nama karaarraa kaate sana deebifachuudhaaf, nama horii godhachuudhaaf, nama namatti dabaluudhaaf, nama Waaqayyo wajjin araarsuudhaaf. Garaajonni hojiin isaanii inni guddaa isuma kanadha. Nama jajjabeessu, nama ijaaru, nama utubu, waanuma akkasiidha. Akka isaan hojjetaniif kan waamaman jechuudha. Inni sadaffaa ogummaadhaan dubbachuu baranna jechuudha. Egaa iddoo tokko tokkotti namoonni kallattiidhaan dubbatan jiru. Fakkeenyaaf akka Yohaannis Cuuphaa. Yohaannis Cuuphaan kallattiimaan ati kanaaf kana balleessiteetta, cubbuu kana gooteetta, haadha manaa obboleessa kee fudhatteetta jedhee ija jabinaan dubbate. Dhumarratti morma isaa dhabee hin du'ee. Namni suni amma tokkotu ture, amma tokkotu taa'e waan baay'ee hojjechuu danda'a laataa inni yaaduu dandeenya. Garuu kennaansaa kanumadha kansaa. Okay? Namoota kan biraafoo kennaansaanii kan biraadha. Naataaniifoo? Naataaniif immoo ogummaadhaanii dubbachuu. Raajii Agaboosiifoo? Maaltu kenname? Ogummaadhaan dubbachuu. Waan inni Phaawulositti dubbatte yaadattu. Kanaafuu wantoota gurguddaa sadan kana hin barannarraa. Mee lukkisii tokko isinii dubbiseen kanumaan isinii xumura. Yaaqoob boqonnaa 5 lakkoofsa 19. Yaa'iqoob boqonnaa 5 lakkoofsa 19. Yaa obboloota koo, isin keessaa namni tokko dhugaa irraa yoo jallate, namni biraan deebisee kan isa fidu jiraachuun hin ta'a. Inni nama cubbamaa karaa jal'inaa irraa deebisu kun lubbuu du'a oolchuu isaa, baay'ina cubbuu deebi'ee akka hin argamne gochuu isaa haa beekuu jedhee dubbata. Kanaafuu nama jallate ogummaadhaan jal'inirraa deebisuudhaaf, ogummaadhaan dheekkamuun,
ogummaadhaan ifachuun nama sana deebifachuudha. Nama sana cuburraa olchuudha. Nama sana boollaa hanqisuudha jedhee Yaaqoobis jala muree nutti himachuudha. Kanaafuu ogummaadhaan ifachuu jedha ture mata dureen keenya Saamu'eel isa lammaffaa boqonnaa 12 lakkoofsa 6 irratti hin arganna jechuudha. Naataan akkamitti akka daawitiin ifate, akkamitti akka nama isa godhate, akkamitti akka isa deebifate kun hundumtuu achi keessatti barreeffamee jira. Ogeessota ta'a ogummaadhaan ifachuu bara Waaqayyoo akka kana goonu akka gootani isin haa gargaaru. Ameen.